السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Share like subscribe godha kanin jiru Itoophiyaadha siddatti hin galee na barataa narataa sinin jedha waan isiniif gadhiisu na hordofaa malumaati waan isiniif gadhiisu anti jechuun tokko jechuudha. Hulat jechuun ammoo lama jechuudha. Sost jechuun ammoo sadi jechuudha. Arat jechuun ammoo afur jechuudha. Ammas jechuun ammoo shan jechuudha. Siddest jechuun ammoo jaha jechuudha. Sabat jechuun ammoo torba jechuudha. Simmant jechuun ammoo saddeet jechuudha. Zatan jechuun sagal jechuudha. Asir jechuun ammoo kudhan jechuudha. Asra and jechuun ammoo kudha tokko jechuudha. Kanuma barnoota jechuuni waanqaa baruun nama fayyada. Asra hulat jechuun kudha lama jechuudha. Sost jechuun kudha sadi jechuudha. Arat jechuun ammoo kudha afur jechuudha. Asra amist jechuun kudha shan jechuudha. Asra siddest jechuun ammoo kudha jaha jechuudha. Asra sabat jechuun kudha torba jechuudha. Asra simmant jechuun kudha saddeet jechuudha. Asra zatan jechuun kudha sagal jechuudha. Anta saawiyye jechuun gurbaa kana jechuudha. Anti feet jechuun nadhoo tana jechuudha. Anta lij jechuun mucaa kana jechuudha. Maniyasarra no maal godhuufta jechuudha. Attin ciinye nan dhawin jechuudha.
Sannutaan jechuun naadhaawii jechuudha. Keessaa algabbaanyam jechuun naaf hin galle jechuudha. Gattoonyaa jechuun naaf galeera jechuudha. Gattoonyaa jechuun naaf galeera jechuudha. ግን jechuun garuu ማለት garuu በሽተኛ ማለት dhukkubsattuu ነይ